Adda Saabaa hin taatu. Eenyummaa kee haalee dhugaa keenya awwaalee. Abbummaa nu mulqee dacheerra nu haqee. Weerara ammayyaa misooma moggaafatee. Duguugga sanyiitiif nutti qiyyaafate. Sabni koo boonaan kalee qonnaan bulu. Har'a beelee dheebee kana gabuu bulu. Mana abbaa isaatti tasashkariin galu. Kabajaasaa dhabee gabrummaan hin okkolu. Kaanee haa faccisnu diinni nuuf hin hidhu. Teenyee kadhannaadhaan diinni nu dhoggolu. Oromoo hidhadhu duutii kanan caalu. Finfinnee handhuuree qe'ee aabbo aayyoo. Irratti nu uume guddichi waaqayyo. Nu buqqisuun falfala waan se'inaa laayyoo. Sirraa nu ari'ee yoo nu buqqifatu. Diinni si bitatee qeenxeen sin dhuunfatu. Nurraa si dhidhiibee kan isaa sin godhatu. Baddees badduu bakki ijaan baddu. Nuti siif jabaannan diina jalan turtu. Sirratti qeerroon kee takka kufee ka'ee. Siif jecha manaa bahee akka bahee nafee. Abadan dhiigni ilmaan keenyaa lafatti hin haftu. Utuu nuti dinnuu Addis Ababaan taatu. Goonni ija barbadaa ijoolleen abbaa gadaa. Qeerroon dhugaa sabaa. Abadan. Utuu nuti duunuu. Utuu goonni jiruu goonni baasu guma. Abadan sirraa turee hin taatu kan orma. Eeyyen akka ilmaan keenya warra jaalatan biyya. Yoo nuti hundi kaanee waan humna keenyan yoo nuti wal duuka buune. Jagna qarriffaan qaraa qeerroo fi qeerramsoo. Jibbaa roorroo kan diina caccabsoo. Abbaa biyyaa abbaa kaayyoo. Jabaanan kunoo nuuf jira waaqayyo. Addis Ababa nafee Addis Ababa laaffata. Shaggartu mul'ata gubbaa jala keetiin dachee abbaa gadaatti finfinneen dhuunfata. Finine handhuuree sabni si deeffata. Tumaan keenya kalee yaa'itu teeffata. Afaan kee lagattu akka ormaan cabaqxu. Nus ofirraan ariitu simbeeku nuun jettee falfala nyaaphatiin tasuma nun dhiittu. Tolasaadhaaf malee gabree qofaaf hin taatu. Qeheen keenya badee diinni nurratti hin saartu. Gaafa san walqixxummaan wal nu keessummeessita. Walqixxummaa haqaan wal nu qixxeessita. Loogin bakkaa badee qixxummaadhaan saarta. Akkuma amantii biraa waaqeffannaa kee simatta. Cinaa maskiida taabotaatti galmi kee dur dhaabbata. Ilmaan koo nuun jettee jaalala nu laatta. Ilmaan koo nuun jettee jaalala nuuf laatta. Galma abbaa gadaasi ofitti hammatta. Kaabummaaf habashummaa achi fonqolchitee dhaalta oromummaa. Kuushummaan faayamta. Abasiinummaan mancaastee oromummaa faccistee oromummaa leellifta. Seemummaa duumessitee kuushummaadhaan ol kaata. Oromummaa lagattee xajjii faraqeen barbadeeti aannaniif booka unta. Waliin ooduu nafeeti jaalalli baay'ata. Mana hidhaa jigsiteet galmi kee dhaabbata. Addis Ababaan taatu finfinnuma taata. Wal jibbaansi hafee araarri buufata. Wal baqnis manca'eet gammachuun heddata. Qeenxummaan buqqa'eeti waloomni hoodata. Abadan siruma nu gatteen fagaattu. Fiigden nu hammatta. Addis Ababaan taatu. Qeen kee guutameeti aaddameetoo taata. Finfinnee handhuuree nurraa egerin dhaqxu. Ati dirra keenya eenyufuu hin taatu. Dirri kee qaama keenya garamittuun baatu. Abduun habashootaa yoomiyyuun dhugoomtu. Caancoo abbaa gadaa darbanii sululta. Buraayyuu haadha saddeeta fulla'anii hoolota. Ejereen hin hafne galfatanii sabbata. Galaan duguuganii fudhachuu fi duuke. Biyya seerri jiru biyya odaa nabee. Caffeen tumaa safuun arganne qeheen tuulamaa siin kabajamne. Caffeen aannanii nuuf hin taane. Hurufti boombi fi birbirsi gooroo bakkanniisni fi tulluun bilbilaa. Nuyin hin yaammamne mirga abbaa biyyummaa nuufis hin tikfamne. Sharafuu nu dhiisaa hoomtu nuuf hin taane. Oromiyaa ciruuf yoomiyyuu waan taane. Oromiyaa ciruun yoomiyyuu waan taane. Dura mirgi finfinnee irra qabnu sirnaan haa mul'atu. Aadaaf afaan keenya bakka argatu. Yookaan silaa finfinnee Addis Ababaan taatu.
onee galma abbaa gadaa hidhaa ta'ee onaa fi araddaan galmi tufaa munaa dhabamee awwaalli fi soodduunis diddiigame horri keenya gogee hongeen nutti saade eenyummaan keenya alaa dhufteen badee aadaan keenya gadi waaree kan saabaa nurratti saaree akkamitti Addis Ababaa taataa Finfinneen qancaree akkamitti nu fixxa sanyii kan keenyaatte tasa lakkii jettee orma firraan dhidhiittu hin barbaadu jettee ofirraan facciftu egaa nutoo sirratti haa dhumnu sirratti haa duguugamnu duraanuu du'aarraa nuuf haaraya miti hin gadhiisnu biyya abbaa keenyaa awwaala nu godhaati keessa babbashaanaa dachee abbaa gadaatti irbuutu nutti jira kan warra gullallee abbaa gadaa eekaa ekeraan nurraa haqaa eegaa kan galaani fi abbichuu hin ta'u haa jennu diinni nu fonqolchuu utuu ijaan laalluu qe'ee keenya onee diqaalaa nurratti hin dhalchuu hafalma nu lammii teenya hin keessumnu abbaan iyyu malee ollaan hin birmatu Finfinneen teenyuma Addis Ababaan taatu saba keenya qeessaarra buqqifamuuf sagantaan ittiin baatu Oromoo jabaadhu Finfinneen badee abadan dacheen abbaa gadaa Addis Ababaan taatu yaadannoo saba keenya dachee isaarra buqqa'uuf itti saganteeffameef Caalaa Haayiluu 17 Duwwaa 4 2014 Sweden